Gimbi gupa waka katan ho nuti kairo na jogu dirana Mbuni kairo nuti kairo mandi gupa dirana Mbuni kairo nuti kairo jima gupa dirana Beki deman, tamani deman, tajima deman, akaror vale gupa waka katan ho nuti kairo noromo jarinanya Dida jirtu Biya sultana sode jirtu Biya ulama ota jirtu Biya kerona geso jirtu Biya Sheikh Abdurrahman jirtu Biya Sheikh Siraj Kolova jirtu Baga jiraatani baga wal argine Kero Karre Kero tanna Kero aminya Kero bale gaskar Baga jiraatan baga ardi kanarrata wal argine hedduu gammade ummata kenna gammachuudhaaf illee wanni an dubbadhu narraa babbataa jira guyyaan kun guyyaa akkaan guddaati karaa dheeraa imallee jiila kaafaa wajjin bakka kanatti isin arguu kennaaf hedduu gammachuu guddaa qabna akkisiin wajjin waliin argineedhaa fi uggurri adda addaa sanirra geggeeffama ture hordofaa turre baga injifattanii baga milkooftanii ol argine ammaan booda Oromoo addaan qooduun taati Oromoo istaadiyoomi dhowwuun taati Oromoo hidhanii sodaachisuun taati mee hin taatu jedha qeerroo falmattanii argite wayyaanee makee galchitaniimi ammi isin argitanii isin kolaasanii mala galchuu danda'anii hin danda'anuumi qeerroo nageessoo hin kolaasanii minilik diina kennami nami minilik nuuf faarsu diina kennami diiwaddee miree minilik of faarsina minilik faarsuun taati hin taatumi maarree warri gabrummaa kaleessaa nu deebisuu barbaadan ummanni Arsii didee jira jedha gabrummaa minilik hin barbaadu jedha goonni kenna qeerroo nageessodhaami minilik hin jilbeeffachiisami hin baqachiisami hin cabseemi kolaaseennan illee malaggaleen taa'e haroo qotateemi haroo isaa qofaa miti nuti ilmaan qeerroo nageessotiimi Jawar ilma qeerroo nageessotiimi hundi keenya ilmaan qeerroo nageessotiimi gabrummaa hayyee jenna wayammaan booda alagaan nu bulchiti alagaa fayyee jenna ka alaga jalchelat goy nu bulchaa hin bulchuumi maarree filannoon dhufaa jira filannoof qophaa'a ilmaan Oromoo filattanii bara kana keessatti ka filannoo hatu barbaadu taati ka korojoo hatu barbaadu taati ka nu saamu barbaadu taati hayyee jettanii korojoo eeggattu jabeessaa korojoo keessan eeggadhaa waraqaa eenyummaa keessan fudhadhaa warri mootummaa nu doorsisuudhaaf qeerroo doorsisuudhaaf warra qophii akkanaa qindeessu doorsisuuf yaaltan warri harma kee jirtan ergaa isanii qabna of eeggadhaa isiniin jenna of eeggadhaa galaanni ummata Oromoo kun armuma keessa boroliin jiraattanii maqaleetti illee baqattanii hin dandeettanuu ummat keenyarraa harka keessan kaasa jenna horaa bulaa hedduu isin jaaladhaa filannoof qophaa'a dhaabbileen siyaasaa Oromoo tokko taatee dhuftee jirti tokkummaa jedha tokkummaa barri bara bilisummaa teedha barri bara injifannoo Oromoo teedha
ammaan booda warri Oromoo cabsu nuun bulchu jedha. Warri Oromoo gurguratu nuun bulchu jedha. Warri Oromoo hidhu nuun bulchu jedha. Warri birrii karaa nyaatu nuun bulchu jedha. Karaatti isiniin mala, misooma gurguddaatti isiniin mala. Inshaallah ummanni keessan, ilmaan keessan tokkummaadhaan gara keessanii dhufaa jiranii. Ulfaadhaa hedduu isin jaalan. Hayyuu keenya qabsaa Maammoo Gadaa haasaa gabaabaa isinii taasisu. Ittiin baacuu gamni ka'u galaana nama nyaata ummanni. Ittiin baacuu gamni ka'u galaana nama nyaata ummanni. Ummanni galaana ta'ee akka nama nyaatu kanas sirbaan dabarse yeroo hoggaa 10 dura. Ittiin baacuu gamni ka'u galaana nama nyaata ummanni kanan jee dabarse hoggaa 10 dura. Arra garuu jechan hoggaa 10 dura dubbadhe sanii ija tiyyaan argee ummanni galaana ta'ee akka nama nyaatu arguu kiyyaa ija tiyyaan arguu kiyyaan baay'een gammada. Umrii kiyyaan kan arguu kiyyaa baay'een gammada. Kan hoggaa calqabaa maaster pilaanidha dubbiin kan qabsoo eegallee dura wayyaanota wajjin. Nu kophaadhaa miti OPDOs bilisa baafne Abiyyi fi Lammaan warra duraan riphee ol kaafne. Waa obsuuf gajjenne Oromoo maali tuffachuun boruuf qaanii ta'a waan hin taane dubbachuun. Dargaggoo Oromoo qeerroon badanne wayiifuu kan likkii nu galchuu heda likkii gale ofiifuu. Maqaleetti galtee kan likkii nuun jette likkisii agarte. Maqaleetti galtee kan likkii nuun jette likkisii agarte. Galatoo maraa haganuma isa badhaa ulfaadha. Obbo Baqqalaa Garbaa ittaan akka fa'oo haasaa gabaabaa dhaamsan sinii qaba jedhu hamle. Akkam jirtu? Warri gaba sanaa akkam jirtu? Warri asiin jirtanoo akkam jirtu? Guyyaa irraa kana iddoo kanatti argamuu koo baay'ee man gammada. Guyyaa irraa kana namni dirqamaan iddoo kanatti walitti isin qabee jira amma. Hin jiru miti. Jaalala bilisummaati kanasitti walitti isin qabe. Jaalala mirga keessaniiti miti. Jaalala abbaa biyyummaati miti kan isin fide. Mirga barbaadaniiti miti. Waa'ee kana duwwaan waan tokko isinitti himuu barbaada. Mirga keessan kana dhugoomsuu yoo barbaadan warra mirgi keessan kun akka hin kabajamne gochuu barbaadu sirna amma jiru kana sirna naftanyaa kana ofirraa rukutuudha. Kana gochuudhaaf wanni isin barbaachisu wanta tokkotu jira. Hamilee qofti gahaa miti. Jaalalli qofti gahaa miti. Tokkoon keessan waraqaa eenyummaa keessan amma harka keessanitti qabadhaa. Gandi tokkollee kana isin dhoowwachuu hin danda'u. Eenyullee mirga kana isin dhoowwachuu hin danda'u. Isin dhoowwatee jennaan karaa seeraa gaafachuu dandeessu. Gara keenyattis ol iyyachuu dandeessu. Eenyullee kana isin dhoowwachuu hin dandeessu. Bakka bu'oonni mootummaa warri addana jirtan yoo jiraattan kun mirga ta'uusaa beekuu qabdu. Eenyullee isin dhoowwachuu hin danda'u. Waggaa 15 ol warri 18 ol warri taatan hundumti keessan waraqaa keessan fudhadhaati kiisa keessan kaa'adhaati guyyaa keessan eeggadhaa. Lammaffaa haga ammaatti nama jaallataniin bultaniin beektani. Nama isinii gadduuf yookaan nama isin jaallatuun bultanii hin beektani. Nama ofii filataniin bultanii hin beektan. Amma nama ofii jaallatan, nama ofii barbaadan. Nama ganda isaa beektan, eenyummaa isaa beektan, sanyii isaa beektan, abbaa isaa beektan, gosa isaa beektan, amantaa isaa beektan, aadaa isaa beektan kana filadhaati qopheeffadhaa. Kaafaa'ooni nu ilaabaluun filadhaa jennee xalaadhaan isinitti hin arginu. Eenyullee yoo isinitti argee hin fudhatinaa. Eenyullee yoo isinitti argee hin fudhatinaa. Amma jalqabaatii nama qopheeffadhaa. Namni isiniif ta'u sana fuunee dhiyeessuu qofaadha hojiin keenya jechuudha. Lammaffaa wanti isin akeekkachiisuu barbaannu warri filannoo kanatti tariitii mo'amuun keenya nu ooluu warri jedhanii sodaatan jiru.
Sababii kanaaf bakka adda addaatti jeequmsa kaasuu kan barbaadan jiru. Jeequmsa amantaadhaan jeequmsa kaasu. Sanyiidhaan yookaan naannoodhaan jeequmsa kaasu. Kun warra Shawaati jedhu, kun warra Arsiiti jedhu, kun warra Baaleeti jedhu, kun warra Maaliiti jedhu. Isaan kun diinota Oromooti kana bara. Warri kana jedhani tokkummaa Oromoo diigan diina Oromooti. Uummata gidduu jeequmsa buusuu barbaadu. Lammaffaa warri masgiida gubuu barbaadan jiru. Warri bataskaana gubuu barbaadan jiru. Eega gubaniin booda ebalutu gube jedhanii walitti isin naquu barbaadu. Wal isin lolchiisuu barbaadu. Isaan kana jabaadhaati eeggadhaa. Jeequmsi kun yoo ka'e filannoon kun hin geggeeffamu. Akka filannoon kun hin geggeeffamne immoo isaan hin barbaadu. Maaliif akka mo'aman ammayyuu baratanii jiru. Isin immoo oomsa guddaadhaan, gamnummaa guddaadhaan filannoon kun akka inni geggeeffamu gochuun hiree keessan jechuudha. Yoona kana jaajaa booda yoona kana akkuma har'a iddoo kanatti wal geenye mootummaa haaraa dhaabne mootummaa ofii keenyaan filatanne dhaabneetu yeroo sana immoo gaafa sana immoo gammachuu gara biraadhaaf ayyaana biraadhaan iddoo kanatti wal geenye jechuudha. Kan akka dhugoomuu fi hundumti keenya hiree qabna. Angara kootiin dhaamsa kana duwwaan isinitti dhaamuu barbaada. Tokkummaa keessan eeggadhaa. Jeequmsa hundumaa irraati of eeggadhaa. Seera kabajaa. Waan gootan hundumaa sirnaan raawwadhaa. Oomsa godhadhaa. Sagalee keessan immoo nama beektan qofaadhaaf abbaa beektan qofaadhaaf kennaa. Kijibdoota, sobdoota, warra sinsaamu, warra sinsaamaa ture, warra waggaa 27 sinsaamu, warra akka kanaa to'annoo guddaadhaan ija tokkootiin akka eeggatan isinitti labsuun isinii himuun barbaada. Galatooma fayyaa ta'a. Tole amma kennaadha. Kennaa kennuuf jirra. Keenyaa keenya immoo kan nuuf kennu warra Macaaf Tuulamaa hundeessa keessaa tokko Qaajii Huseenidha. Akka koreen asiinatti kennitetti nama 7 kennaan ni kennama. Jalqabatti hoogganaa paartii keenya Piroofeesar Mararaa Guddinaa kennaa uwwisaa. Piroofeesar Hamilee Shawaraka diina garaa gubaa qeerroo Arsii Roobee ittaansuudhaan ittaanaa paartii keenya qabsaa Baqqalaa Garbaatiif achiin immoo jaallatamaa kan onnee qeerroo keessa jiru eenyudhanni Jawaariif uwwisaan ni kennama. Godhaka ittaansuudhaan Hamileen hin taane ammayyuu gargar hin kutinaa. Tole jira torba qabdu miti bakka. Ittaansuudhaan barreessaa Kafaa'oo qabsaa Dajanee Xaafaatiif Dajanee Xaafaa Hamilee kanatti aansuudhaan ittaanaa aktivistii keenya jaallatamoo ilma warra Booranaa Hamza Booranaa ittaanaa liigii dargaggoo Kafaa'oo Gurmeessaa Ayyaanoo Hamilee Gurmeessaa Ayyaanoo asirratti isaan miti kun wata jiru. Sadaffaan koree hojii raawwachiiftuu kan ta'an bakka bu'aa godina Arsii Dr. Taafaa Qeerroo eessa? Qeerroo Aanaa Roobee Jawaariif kennaa ni kennu. Kan magaalaa Roobeetti Jawaal Sikkoo Mandoo qeerroo Sikkoo Mandoo ammas jila Kafaa'ootiif badhaasa fidaniiru. Sikkoo Mandoo qeerroo Sikkoo Mandoo Kafaa'oodhaaf qeerroo Sikkoo Mandoo. Koy abuun inni abuu koy. Bakka bu'oonni qeerroo Balee kennaa isa dhumaa asirratti kennamu nu kennu. Balee qeerroo Balee. Akkasumas asumarra dhaabbattanii hooggantoonni keenya fardi jira, kormillee jira. Uummata Arsii Roobeetiin dhiyaatee Hamileedhaan fudhadhaa. Ganda saddiiqaa korma tokko nu fidaniiru. Ganda saddiiqaa asumarra dhaabbatanii kennaa keessan fudhataniiru. Kan fardaas fudhataniiru. Amma Jawar Muhammad haasaa nu taasisa. Haasaa sadhumaa.
magaalaa Habee farda magaalaa Habee korma immoo qeerroo Sidaa fuuldura kanatti Sadiiqaa qeerroo Sadiiqaa korma nuu kennaniiru kafaa'uudhaaf korma kennanii qeerroo Sadiiqaa miseensi kafaa'uu Jawar bakka bu'ee fuudheetu jira. Itti aansuudhaan farda bahaa farda sangaa bulloo qeerroo Habee farda kennaniitu jiru. Qeerroo Riidaa, ijoollee Roobee, ijoollee Digsiis, ijoollee Balee, korommii ilmaan Ayyaa, shanyii Abbaadiyyaa, qeerroo jirtuu, jirra jedha harifattu. Qeerroo hojjedha jinniin gatamaa haa baatu. Qeerroo hojjedha gadheen haa onne horattu. Qeerroo nageessoo, qeerroo Oromoo, qeerroo Nadii Gammadaa, qeerroo Muhammad Ali, qeerroo Diidaa. Akkanatti isin beeka. Amma waan gabaabaan isin hima. Qeerroo na dhageessuumi. Ergaan duraa warra mootummaatiif warra kaabineetiif. Na dhageettuumi. Qeerroo kaabineetti naaf himtuumi. Wanni an jedhu ummata kana humnaan bulchuun hin danda'amu. Istaadiyoomii dachii teenna irratti huuraa kennan horii kennan jaaramen hambisuun hin danda'ama. Jawar Muhammad biyya abbaa isaa Diidaa irraa hambisuun hin danda'ama. Mararaa guddinaa biyya inni itti hidhatee, itti rakkatee, itti baratee, waggaa meeqa itti rakkatee bilisoomserra dhoorguun hin danda'ama. Isin hin dhagamu hin danda'ama. Baqqalaa Garbaa korma Maccaa Arsiin adda kutuun hin danda'ama. Jarri hin dhageettu jedha hin danda'ama. Jarri hin dhageettu sadi godhaaf hin danda'ama. Wanni itti naa himtan kalellee gaafa qabsaa'aa turre wayyaana irratti ummataa walitti buutanii meeshaa wayyaanee taatanii nama keenya ajjeeftanii qeerroo isin bilisoomsuu deemu ajjeeftanii isinii dhiifne gaafa mo'amtu warri Addis Ababaa warri Finfinnee nuu waliin galtee harka kennatte. Kaabinee Roobee hin gowwoomina. Gaafa qabsoon hooyite, gaafa qeerroon lafaa kaate, gaafa Oromoon tokko taate, gaafa Oromoon likkii isii galchite, baala siltaanni harka kennaa situ ummata keessatti hafanaa jaan. Qeerroo ergaan tokko isiniif abadan waan takka hin shakkinaa. Mootummaan Oromoo ta Oromiyaa ta qabsaa'otaan jaaramtu, ta sabboontootaan jaaramtu, ta hin hanne, ta hin kijibne, ta hin dheessine jaaramuuf deemti. Oromiyaan ta'een nuti, Roobee ta'een nuti, Arsiin ka'een nuti, Diidaa ka'een nuti,
Minilik jettani. Roobe ta Miniliki. Roobe ka Wayyaaneti. Roobe ta Oromiyaati miti. Roobe ta Oromooti miti. Abbaan biyyaa eenyu. Abbaan biyyaa eenyu. Qeerroo. Ergaan biraa ni qabu. Maaliin as geenne? Tokkummaan as geennemi. Wal dhageenya as geennemi. Bahaawi kibbaan duulle as geennemi. Warri hanna bare. Warri gabrummaa malee bilisummaa inni eebbanne. Arrallee isin qoqqootuu barbaada. Dheengadduma kana kiristaana islaamatti isin qootuu barbaada. Hintooti. Hintooti. Qeerroo. Qeerroo. Anaa kana jaalattu. Anaa kana jaalattu. Meesi na jaalattuumi. Aniin jaalattan kun. Aniin jaalattan kun. Aniin jaalattan kun. Abbaan biyya Arsii. Dhageettani. Abbaan biyya gosti isaa Arsii. Haati biyya Tuulama. Abbaa kiyya amantiin Islaama ture. Haadha kiyya kiristaana turte. Haati Oromoo kiyya deette kiristaana. Addaan na muruu barbaaddu. Addaan na kutuu barbaaddu. Duwidaa gannatti hajamtu. Duwidaa ollatti hajamtu. Jawar guutuu barbaaddaniimi. Hattuun Jawar bakka lamatti muruu barbaaddi. Amantiin adda baasuu barbaaddi. Isinii galee. Qeerroo isinii galee. Qeerroo isinii galee. Oromoon Oromoodha. Har'a Wallaggatti nama fixaa jirti. Dhageettu. Har'a Wallaggatti nama fixaa jirti. Har'a Gujitti nama fixaa jirti. Arsii garuu hin faarsiti. Hintaa. Hintaa. Tiksiisii tana fixaa roobeedha. Faarsuun hintaa. Hintaa. Oromoon tokko miti. Oromiyaan takka miti. Oromoon tokko miti. Kana itti himaa tokko miti. Wanni ani isin gorsu. Waadaa isin seennu. Nu beeytanii miti. Mararaa guddinaa beeytu. Onnee isaarraa shakkii qabdu. Dhiirummaa isaarraa shakkii qabdu. Hin qabu. Hayyummaa isaarraa shakkii qabdu. Hin qabu. Hin qabdu. Isinii himu. Mararaa guddinaa. Darguu namata kunaniidhee. Hayilee fidaafaa biraa fixee. Mallasaa namata meeqa rakkisee. Harkaan kennine Oromiyaan gurgurre Oromoon gurguranne. Qeerroo dhageessu. Qeerroo. Qeerroo. Baqqalaa beeytu. Baqqalaa beeytu. Baqqalaa Garbaa beeytu. In wallaalta hin dagattanii. Hin dagattanii. Lafti teenya lafee maali? Lafti teenya lafee teenya. Lafti teenya lafee teenya. Baqqalaan kun Wallagga dhalate. Wallaggaa fidame. Baqqalaan eenyu fidame? Oromoodha. Baqqalaan eenyu fidame? Oromoodha. Eenyu rakkate? Oromoodha. Mararaan eenyu fidame? Oromoodha. Nadiin eenyu boreegame? Guutamaan eenyu boreegame? Leenjiso eenyu boreegame? Oromiyaa fi miti. Gadheen nu qoqqooddiiree. Nu qoqqooddiiree. Nu qoqqooddiiree. Qeerroo. Qeerroo. Waadaan an hogganoota bakka bu'ee isinii seenu. Akkuma kaleessa nu beeytanitti. Tokkummaa keenya cimsinee. Jaalala teenya cimsinee. Nu bitan malee amaanaa keessan hin gannu. Filannoo itti aanu irratti. Filannoo itti aanu mo'annee mootummaa Oromiyaa fi Oromoo ni ijaarra. Qeerroo. Qeerroo Roobee. Warra diidaa. Diidoo. Diidoo. Qeerroo. Wallahi isin hin quufnu. Isin hin quufnu. Isin hin jirra.
osoo akka hattuuti qaada duune akka mililikiiti qaada duune duunullee hin gabbinu amaanaa qeerroo nageessoo hin nyaannu amaanaa keessan hin nyaannu isin hin gannu Oromiyaan ni bilisoomti Oromiyaan ni bilisoomti injifannoon kan uummata Oromooti injifannoon kan uummata Oromooti.
finiin tukeessisa akka cuubee kasamnisa karifoonsi alamfata si bubuusee kateenyeeta si buudamtee ni salphata yeroo yeroo dhiitaa eeggambata yeroo yeroo dhiitaa eeggambata. Navinin tukeessisa akka cuubee kasamnisa karifoonsi alamfata si bubuusee